الحمد لله رب العالمين. الحمد لله هو الغفور ذو الرحمة واسع الكرام جزيل العطاء سميع الدعاء، من سأله أعطاه ومن استعان به أعانه ومن دعاه استجاب له، ورحمته وسعت كل شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله لا يقع في ملكه شيء إلا بإرادته. اللهم يا ناصر المستضعفين ويا غوث المستغيثين ويا فارج كرب المكروبين، اللهم ارحم بالشيوخ والأطفال والنساء، اللهم رد كيد الكافرين، اللهم رد كيد الكافرين في نحورهم وسلط عليهم عدوا من أنفسهم، اللهم ضيق عليهم كل واسع يا ذا الجلال والإكرام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القدوة للمتقين والأسوة للمؤمنين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ففي التقوى نجاتكم وفيها صلاحكم وفلاحكم وسعادتكم في الدارين. أيها الأحبة الكرام، فإن موضوع خطبتنا اليوم يدور حول الدعاء سلاح المؤمن. Obboleeyyan Islaamaa, Rabbii keenya haa sodaannu, Rabbi sodaadhaa. Fafi taqwaa najaatukum, wanni Rabbi sodaan kun dhaamamaa ooluuf Rabbi sodaa kana keessatti nagaya ba'uun jiraata. Wafiihaa salaahukum, nagaya bahuun xiqqaa guddaan dhiiraa dhalaan Rabbi sodaa keessa jiraata. Osoo lubbu qabeeyyii walirra hin ajjanne nagayaan jiraachuun Rabbi sodaa keessa jiraata. Wafalaahukum, milkiinis Rabbi sodaa keessa jirti. Milkiin mana lamaanii duniyaa fi aakhiran milkaa'uun Rabbi sodaa keessa jirti. Yoo Rabbi hin sodaanne duniyaa irratti wooma balleessaa deemta, wahi miidhaa deemta, wahi zallamta, zaalima taata, nama dachiin firraa tuftu ka dachiin jibbitu taata yoo Rabbi sodaan jiraachuu baatte. Waan lubbu qabeeyyii dubbachuu hin beeknellee si baqata Rabbi sodaan jiraachuu baannaan. Kanaaf jum'aa arraan tanaa keessatti khutbaan keenya addu'aa'u silaaxul mu'min, du'aa'iin yeruma takkalleehu dhiiraafis haa ta'u dhalaafis haa ta'u xiqqaafis haa ta'u guddaafis haa ta'u meeshaa mu'minaati. Namni yoggaa waa dhabe Rabbii ofii jala harka qabachuudha qaba. Yoo ibaadaa dhabellee qabeenyi guddaan ilmi namaa argachuu qabu ibaadaadha. Gabrichi yoggaa ibaadaa dhabe Rabbii isaa jala harka qabatee yaa Rabbi ibaadaa naa laaffisi jechuudha qaba. Yaa Rabbi ibaadaa walli nu deebisi jechuudha qaba. Yoo salaanni harka taa'uu dide, yoo salaanni harkaa bubu'e, yoo salaanni harkaa burraawe, harka Rabbii isaa jala qabatee Rabbii ofii kadhatee salaata deebi'uudha qaba. Yoggaa salaatu immoo ulaagaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam eega salaata fixatanii imaamni salaamata baafatee namni hundi salaamata baafate ju ulaagaa san guutee Rabbii ofii kadhachuudha qaba. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Allahumma Mu'aadh ibn Jabaliif isumaan yaada du'aa'ii jabduu takka dhaamee mee waa sii dhaamuu jeeni akkasi dhaamsa yoggaa kennu nabiin ji Allahumma a'innii calaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatik. Akkana jilaa nama ibaada jiru jecha kana afaan kaaye. Ka dhiise dhiisii kadhachuu qaba sun. Allahumma yaa Rabbi a'innii naaf gargaari calaa dhikrika si dubbachuu arrabni kiyya si zakkaru irratti naaf gargaari wa shukrika godhii tee xiqqoo fi guddoo ta fayyaa ni'muma narratti tola oolte hunda irratti si galatoonfatu irratti yaa Rabbi naa gargaari jii kadhadhu. Ijji ni'ma, gurri ni'ma, harki kenna, miilli kenna, isuma kana naa tiisite yaa Rabbi alhamdulillah ji'ii Rabbii kee galatoonfadhu. Kan minnaa nurraa nama meeqaatu ka qaama guutuu dhalate, ka fayyaa dhalate, ka guyyaa keessaa qabeenya qaamarraa kana dhabu meeqaa jira. Kana shukriin firra qabuun dirqama. Allahumma a'inni alaa dhikrika yaa Rabbi ibaadaa keetira naaf gargaari. Wa shukrika si galatoonfatu irratti kennaa teetira si galatoonfatu irratti naa gargaari jii kadhadhu. Wa husni cibaadatik ibaadaa siif tolchuu irratti ibaadaa haanaa arkan hin qabne haanaa dhagayan hin qabne nama biratti hin goone ta kophaa gootu ta namaa wajjiin gootu kana irratti naaf gargaarii kadhachuun ni'maa guddoodha kennaadha kadhachuudha qaba gabrichi. Kanaaf Addu'aa'u silaaxul mu'min. Massaaraa mu'mintootaati du'aa'iin. Kophaas haa ta'u gabrichi kun kophaatti gammadaa'u gabroota Rabbii kophaatti gammadanii'u. Nuti waliin ashaynaami waliin gammannaami gabroota yoggaa Rabbiin kophuu bahatanii gammadan. Meeshaadha jechuudha beekan massaaraadha du'aa'iin. Keessaawuu amma Yeroo amma jirru kanatti akkaataa amma itti jirru kanatti du'aa'iin barbaachisaadha obboleeyyan islaamaa kanaafin filadhe mata duree kana wa'lamuu anna du'aa hubadhaa an anna du'aa a'zamu anwaa'il ibaadaat Rabbi kadhaan irra guddoo ibaadaa ilmi namaa godhuuti ibaadaaleen hedduudha ta jechaa, ta gochaa, ta qabeenyaa, ta zaataa kana kanaa jira ibaadaan. Irra guddoon ibaadaadha immoo Rabbii ofii kadhachuudha. فعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال Addu'aa'u huwa al-ibaada. Du'aa'iidha jechuun matummaan siituu ibaadaadha. Tanaaf hin dandeenye bar ibaadaan ni ulfaattiimi. Tanaaf hin dandeenye Rabbii keenya jala harka ol qabachuu tanaaf hin dandeenye. Yoo dandeenye immoo harki keenya duwwaa gadi hin deebi'u. Wahuma takkaaf harka ol qabannee arjaarraa dhabaan hin deebinu harkuma ol qabatuu nuun kennine malee. Kanaaf وفي رواية الدعاء هو مخ العبادة دعائين dhuka ibaadaadhaati dhuka lafee keessaa san foonii miti dhuka lafee keessaa sani du'aa'iin ibaadaadhaaf ثم قرأ صحابي خن حديث خن قرأ قول الله عز وجل وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين آتجو خن قرأ أجج ربي المنا ما دبرس سنقرأ نخدد إسنيفين قبلا Natti himadhaa, haajamaan, rakkataan, deeynawaan, dhukkubsataan hundinuu rakkoo keessan natti himadhaa, isiniifin qeebala. Warra ammoo osoon an itti himuu na kadhaa osoon ju'uu ibaadaa tiyyarraa boone gana xiqqaatee jahannam seenuu taa'aa jaa Rabbiin Qur'aana keessatti. If eeggannu haa dhiisu. Ni qabamne. Lidhaa addu'aa'u silaaxul mu'min. Massaaraa mu'mintootaati. Man hazabahu shay'un fi haadhihi dunyaa falyalja ilaa mawlaahu waliyaxrax haajatahu an cinda khalqi. Namni cinqiin itti jabaatte duniyaa tana gubbatti falyalja haa deebi'u cinqii saniin ilaa mawlaa gara mawlaa isaa haa deebi'u waliyaxrax haa firraa darbu haajatahu haajaa isaa xiqqoo guddoo san ta dhiibatuun san haa firraa darbu cinda khaaliqihi abbaa haajaa san nama baasuu danda'u biratti haa firraa darbu abbaa cinqii nama baasuu danda'u san falakum Bi'anbiyaa illaahi qudwatun hasana. Isin mu'mintoonni har'a duuyda duniyaarra jirtan ambiyoota dabretti hidhannoon gaariin isiniif taatee jirti. Akkuma Nabi Muhammadiif alayhi salaatu wassalaam ambiyootatti hidhannoon taatee nuuf Nabi Muhammaditti hidhannoon nuu taatetti, walumaa galatti ummata Muhammadiifis hidhannoon ambiyootatti taateefi jirti. Haa huwa abul ambiyaa, kun kunoo abbaa ambiyootaati. Nuuh alayhi salaam, Nabiyallaahi Nuuh yad'uu rabbahu ba'da in ishtadda al-karbu wa 'azuma al-khutab. Rabbi isaa kadhate Nabiyallaahi Nuuhin bakka cinqiin isa jabaattetti, bakka ummata yaamee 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 karaa Rabbi yaamee dadhabetti Rabbii isa waywaate. Fada'aa rabbahu annii maghluubun fantasir. Gurmuu irra baasanii itti baay'atanii makriitti yaadanii owwaachuu didanii, halkan yaamee, guyyaa yaamee, sirri yaamee, iccitin yaamee, namaa wajji walii wajjin yaamee, tokkoo tokkoo isaanii mana dhadhawee yaamee dadhabeeti inumaa'uu dakkaanoodhaaf Nuuh alayhi salaam hijeeyfatanii maal waamicha owwaatanii miti, yoggaa adagaa isarra fiduu barbaadan, fadacaa rabbahu, rabbii isaa kadhate, annii magluubun fantasir, yaa rabbi an injifatameetiin jira, harki narra baay'ate, miidhame, an naa tumsi yaa rabbi je'e. Duuba fafataxnaa abwaaba asamaa, hulaa samii ni babbanneefi, bishaan itti gad lakkifne, bimaa'in munhamir, bishaan guddaadha samii irraa itti banne ummata qaalii isaa godhuu dide kanatti. Wafajjarna al-arda cuyuunan, laggeenis lafaanii bishaan baasi jenneen samiidhaa gad lakkifne. Akkasi ummata san xuufaanaan waan shanyii malee lafarraa finnee jee Rabbiin dhaqqabne tumsineefi jee. Wa Ayyuubu alayhi salaam, kunoo kunis Nabiyallah Ayyuub namuu ni beeka, gurraa qaba. Naalahu dur, cinqiin isa ni tuyxe. Wa asaabahu lbalaa, mokkorri adda addaatti qubate. Falaja'a ilaa man biyadihi shifaa, abbaa fayyaan harka isaa jirtu sanit deebi'eeti Rabbi kadhate. Wa Ayyuuba idh naadaa rabbahu anni massanii yaddurru wa anta arhamu rraahimiin jee bar. Annii massanii yaddur wa anta arhamu rraahimiin, yaa Rabbi an cinqiin na tuyxe. Ayyuubi ni beeytan, obsee raammoon qaama deemtee qaama kana guutuu waliin geessee, namni bira taa'uu dadhabee, maatiin facaatee, jireenyi faca'ee, haati manaa kophaa gattee biraa deemtee, ilmaanii biraa yaa'anii, qaamni tortoree dhume. Ayyuub sabrii Nabiyyallah Ayyuub namni hin dhagahin hin jiru. Kana gaa annii massanii yaddur, yaa Rabbi an cinqiin na tuyxe, wa anta arhamu raahimiin, siitu irra rifata warra namaa rifatuuti, warra namaa rifatu hundarra sin namaa rifata yaa Rabbi jee. Fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur, ni owwaanneef, ni qeeballe, ni qeeballeef. Wa aataynaahu wa ahlahu wa mithlahum ma'ahu, akkasitti dhukkuba san bishaan gooneefi, akkuma suuraa qur'aanaa keessatti dubbatutti, urkud birijlika haadha mughtasalun baaridun wa sharaab jee bar Rabbi. Xabala gooneefi qaama isaa karaa immoon tortorsite kana hunoo miila keetiin hirpha keetiin akkana tuttuqi, achirraa bishaan ni burqisiifneef, kaan dhiqadhu dhugi jenneeni. Akkasi bishaan saniin dhiqatee dhugee fayyee, maatiin duraan facaatee dachaatee fi Rabbiin jireenya idilee, jireenya nagayaa deebise, akkasitti isa fure. Kana inninis wahaa huwa Yuunus alayhi salaam, kuni Nabiyallaahi Yuunus namayyuu dhaga'ee jira. Lammaa asbaha fi baxni alhuuti laa yaclamu an haalihi illa Allah. Nabiyallah Yuunusis qurxummii yoggaa liqimsitu san namuu dhaga'ee jira. Numa beekaa bar, akkas ta'uu dadhabne malee gurrumaa qabna nu hundinuu. Bahara gubbatti qurxummiin liqimsitee liqimfame. Akka inni itti ture Rabbuma tokkichaa beeka. Laja'a ilaa faaxiri samaawaati wal ardi rabbi albahri wal huut. Inninis gara abbaa samii dachii uumee, abbaa qurxummii sanii, abbaa bahara sanii deebi'e. ودعا ربه بدعاء عجيب، دعاء أجائبا تخران وقدم تسنين كدته. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هنقن ما فر له أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا رب cinqiin an keessa jiru ni garta. Duraanis si wajjiinin ture. Kophaan turre an. Dukkanaan an keessa jiru dukkana sadi ni garta. Garaa qurxummii, dukkana bahar, dukkana halkanii ni garta. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min alzaalimiin. Anumaatu yakka kana seen. Anaa badii keessa bu'e. Naan lubbuu tiyya miidhe, yaa Rabbi karaa naa deebi. Jee. Fastajabnaa lah, ni qeeballeefi. Nutti himatee duraanin nu wajji jira, ni qeeballeefi. Wanajjaynaahu min algham, akkasitti isaaf owwaannee nagaya baafne. Hiraar cimaa sanirraa, rakkoo cimtuu sanirraa nagaya baafne. Wakadhaalika nunji almu'miniin wakamaa najjaynaa Yuunus, akkuma Yuunus gaafa san bira dhaabbannee rakkoo san keessaa fuunetti mu'mintoota har'aatis nagaya baafnaaya. Akkana ja'a bar Rabbiin Qur'aana keessatti. Wa Zakariyaa alayhi salaam, kun Nabiyyallahi Zakariyaa asiin deemu jira kanatti. Wahuwa fi sinni mi'ati, amata 100 isaa taa'ee Zakariyaa. Waqad aysat zawjatuhu min alhamli walwilaada, haati mana isaa ilmoo hin arkanne amata 100, jaarraa tokko guutuu jechuudha. Ni beektan, afaan Oromootti jaarraa tokko guutuu nama ilmoo hin arkatin bultii meeqaatu, waggaa 8, waggaa 6tti, waggaa 3tti faca ilmoon dhabe. Maaliif haadha manaa gadhiifte? Ilmoon dhabe. Amata meeqa isin? Ama 3. Amata 100 taa'e. Qad aysat, haati manaa garaa muratteeti, ani wilii waa hin fuudhu, masheena hin dhalu, gara qabachuu hin danda'u jettee isiinis abdii kutatte. Walaakinnahu laja'a ilaa man biyadihi malakuuti samaawaati wal ard amruhu kun fayakuun. Kana deebi'e. Nama dachii samii qabu, abbaa qabeenyaa guddaa, badiicu samaawaati wal ard kana deebi'eeti, nama amriin isaa kun fayakuun jechuudhaan ta'u kana deebi'e. Amata 100 taa'eetiin jira, an dulloome je'eela. Guyyuma keessaa Rabbi dammaysee, ahaa, edaa Rabbiin kiyya nama kun fayakuunu taasisu je'eetuma deebi'ee je'e duuba. إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Jecha qaqqaalii fudhataniituma takkuma jedhan Rabbiin, yaa Rabbii kiyya, kophu nan dhiisin. Anaa nama ambiyummaa irraa dhaalan hin qabne, nama kitaaba kiyya naa dhaalu kan qabne, nama diinna irraa dhaalu kan qabne, keenya qabeenyaaf waywaataa mire, nama ilmii tiyya dhalootan naa dabarsu kaniin hin qabne, kophu nan dhiisin yaa Rabbi. Wa anta khayrul waarisiin, ati irra caalaa warra nama dhaaluuti, atummaan naa kenni je'ee kadhatee bar. Innis amata meeqa? Amata 100 booda fassajabnaa lah, ni deebifneefi, ni owwaanneefi, ni qeeballeefi. Wa wahabnaa lah, ni kennineefi duuba, Yaxyaadha kennineef, gurbaa maqaan Yaxyaadhaa ka isa caalu, ilma abbaa caalu kennineef. Ilma abbaa dhaalu osoo hin ta'in, ka abbaa dhaanu osoo hin ta'in, ka abbaa caalu kennineef. Maqaa achumatti of bira baafneef jee Rabbi. Akkasi kenneef. Wa aslahnaa lahu zawja, haadha mana isaa ta garaa muratte san gadaameessa harkuma Rabbii ka isaan male san irra baafneetiif tolchineef ja'a bar. Gadaameessa duraan qabachuu dide. Ka waa gad naquu malee waan teessifne tolchineef. Akkasitti iticheefii taa'i gadaamessi isiidha kennineef ja'a bar Rabbi. Innahum wanni kana gooneef innama istajabnaa lahum wanni isaaniif akka qeeballuuf jara kana. Innahum kaanuu yusaari'uuna isaaniitu daddafa fil khayraati gaarii hojjechuu keessatti daddafani. Wayad'uunanaa nu kadhatan ragaban jannata keenya kajeelaan nu kadhatan akka waan ijaan harkanitti warahaban jahannam irraa sodaachaati irraa sodaachaadhaa nu kadhatan wakaanuu lanaa kaashiciin nuu kana sodaataa turanii kanaaf akkasi qeeballeef jedha rabbi. Kunis Muusaadha alayhi salaam lammaa tabi'ahu fir'aunu wa junuudu yoggaa fir'aunaa fi waraanni fir'aunaa Muusaa hordofu warri bani Israa'el afaan deebi'anii innaa lamudrakuun dhaqqabamne yaa Muusaa gamanaan bahara gamanaan waraan yoggaa jaaniin lam yataraddad wa lam yatamahhal fil jawaab hangan takka rabbii ofii shakkine kallattumaan jeeni waqaala mubaasharatan kallaa inna maciya rabbii sayahdiin rabbii kiyyaan na wajjin jira jeen innis وهنا يأتي الفرج من رحيم المنان أتشمتي gubbaadhaa gargaarsi dhufeef jara waraanaan hacuucame san ka baharaan dhiphate san gubbaadhaa dhufeef ورب البحر يأمره أن يكون طريقا يبسا لموسى أبان بحر أكما أجج نكنت بحرتي أجج خنه غارتي جيني بحران موسى داف غارتي أمة موسى تيفيز غارتي بشانين ثم يأمر ربه أن يطبق على فرعون وجنده فرعون في ورانا سارت كولد ديبي وبشان سنججه البحر واحد وانا جايب سنته البحر واحد ورب البحر واحد بحري تكما ربي تكما ولكن هذا البحر كان رحمة لموسى وقومه بحر ما كن موسى داف رحمته ونفس البحر كان هلاكا وعذابا لفرعون وجنده فرعون في ورانا ساتف قطعته بشان تكما ربي تكما خيسا والدبا ربي وجن جراچوت والدبا ملي ربي نستكما بارني نستكما نعم ها هو أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين كن نبي محمد كنو إمام أنبيوتا هندا كأنبيوتا جرمي من قنا قنمة في الهجرة يقول له أبو بكر قافلا ميسا أم النمان النخيسا دلت قد النت إرقم بيرا باسي قدان سيسن مدنو إسا goda galchan yoggaa kana Abuu Bakri bira jira radiyallahu an yaa rasuulallah law nadara ni hordofame goda galchaniiti qissaan dheertuudha hordofamee dhaqqabamee goda keeysatti goda isaan keeysa jiran kana gubbaa dhufte barbaadduun doolaaratti gad lakkisanii akka yeroo saniitti gaala meeqaan gaala 100 hordofamanii goda keeysatti itti dhufan goda isaan keeysa jiran kana gubbaa dhufan yaa rasuulallah law nadara ahaduna ahaduhuma jee Abu Bakri bira taa yaa ergamaa rabbii silaa warri nu barbaadu kun if jala laale ilaa mawdica qadamihi hirphasaa jala kaggan laale la absarana nu arkaamee eeysaan si geeysa eeysaanin si dhaq jee bara Abu Bakri ergamaa rabbii baafachuuf فيرد عليه السؤال صلى الله عليه وآله وسلم نبي محمد يتشرد ديبسه دون تفكير وتمهيل شك تكامل أكوان كالتيدان ربي وجه جرت ما ظنك يا أبا بكر باثنين اللهم ثالثهما maal yaadda ati mee nama lama ka Rabbiin isaan jidduu jiru nu dhaqqaban nu dhaqqaban nu qaqqaban jettee yaadda jeeni bara Abu Bakrin. Haadha huwa allujuu kunoo cinqii nama dhufte jalaa bahuun akkana teenya waa tanarra gurguddoodhaa miti duuba. Tanuma tanan geenye ifirraa himuu wallaallee akka ijoollee, akka daa'ima sagaraan iffaaltutti diliin faalamnee Rabbii keenya waa himachuu dadhabne. Waa tajara kanaarra gurguddoodhaa mi cinqiin amma nuti keessa jirru afaan wallaallee taa'u jirra. Warra Rabbitti himatu Rabbi nu haa godhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. معاشر المسلمين، obboleeyyan kiyya ka islaamaa، واعلموا أن أعجز الناس، obboleeyyan haa beeynu, takka haa hubannu, irra dadhabaa namaa jechuun من عجز عن الدعاء. Dadhabaan namaa nama humna hin qabnee miti. من عجز عن الدعاء, nama Rabbii ofii kadhachuu dadhabeetu dadhabaa namaa jaama. وأبخل الناس, irra bakiilli namaa nama qabeenya nama kennuu didee miti, nama salaamtaa facaasuu dadhabee yoggaa haadha manaas seenu, yoggaa ilmaanis seenu salaamtaa qusatu. Ka Nabi Muhammad irratti عليه الصلاة والسلام salawaata buusuu qusatuutu bakiila namaa jaama, qabeenya kennuu fi dhiisuudhaa miti. أبخل الناس kana kunis bakiiluma, irra bakiilli namaa kana. Rabbii keenya kadhachuu qabna. فقد روى الطبراني وقد حسن الألباني رحمه الله من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أعجز الناس من عجز عن الدعاء. حديث نسية حسن حديثني. Irra dadhabaan namaa nama harka Rabbii jala kadhachuu qabachuu dadhabeetu irra dadhabaa namaa jedhama. فينبغي للمسلم, muslima dhiiraatii fi dhalaatiif inni barbaachisa, أن يواظب على الدعاء, du'aa'ii irra cichuudhaan nu barbaachisa, irra turuu nu barbaachisa. Kadhe takaleetuu gad hin deebine la, kun haala muuminaatii miti, haala muuminaatii miti. Du'aa'iin bakka sadii qoodamtii bar. Ati yoo qamisa adii qofa kadhattee qamisa adii eeyde, du'aa'iin bakka sadii qoodamtii bar. Musiibaa deebifte sanatti quban qabne boruuf si ol kaayamti, guyyaa dhayxee itti gammadduuf zaataan dhufti. Waan amma ati kadhatteen kadhatteetuma gabrichi du'aa'iin duraa lafan buutuu yaa waan diliin kadhatin hin jee Nabiin عليه الصلاة والسلام. Ni hafteettaa hin haftu, numaatuun kadhanne malee. اسمعوا ثمرة الدعاء, mee bu'aa kadhaadhaa dhageeffadhaa. تزوجت امرأة رجلا يدعى إسماعيل. Dubartiin salafaa ta warra dabree takka ni heerumte gurbaa tokko kan Ismaaciil jaaniin heerumte bar. Ismaaciil nama jaaniin heerumte. وكان عالما جليلا, عالم guddaa yeroo saniiti. درس على يد الإمام مالك. Sheen isaa jabaadha. Abbaa mazhaba tokko Imaam Maalik irraa qara'e Ismaa'iiliin kun. Mazhabni afurii mire, Imaam Maalik irraa qara'e. وكانت ثمرة هذا الزواج المبارك, fuuni kun, fuuni bu'aa qabeessi kun ni ture, إنجاب طفل, daa'ima tokkootu jidduu argame jara lamaan kana jidduudha. أسموه محمد, ka maqaa isaa Muhammad baasan. Muhammad baasuu qabnaa bar. Ammarraa kaafnee Muhammad daa'ima keenya ka duraan maqaa bakka bira baafnu san Muhammad baasuudha qabna, Ahmad baasuudha qabna. Wayifiin jaa dawaadha. Muhammad baasuudha qabna. Fuuni jara lamaan kanaa ka durii beekadhu, kan maan tanaatii miti. Kanaa garaa bobeesse aduwwi. Muhammad baasan, mucaan tokko jidduu argame. وما لبث أن مات زوجها إسماعيل. Abbaan manaa Ismaa'iil kun irraa du'e. Caalima guddaa, abbaa qabeenyaa guddaadha inni kun yeroo sanitti. تاركا لها ولابنها الصغير مالا كثيرا. Isiidhaa fi daa'ima isaa xiqqaa kanaaf qabeenya guddaa dhiiseeti du'e. فأخذت الأم تربي ابنها التربية الإسلامية المباركة. Isiin tun ni seente daa'ima tokkicha abbaan manaarra dhiisee, qabeenyaa wajjin dhiisee biraa du'e kana guddisuudha seente. Tarbiyaa islaaminaa guddisuu seente. Tarbiyaa islaaminaa nyaachisanii, obaasanii, irraa dhiqanii karra taphachiisuufii miti. La kana bar beeyladaanu ni guddatti. Guddisa amma nuti ilmaan guddifnu kana wallaahi billaahi tallaahi beeyladaanu ni guddatti kana. Kan ilmaan eessa oolanii hin beeyin, eessa bulanii hin beeyin, maal barachuu jiranii hin beeyin, beeyladaanu ni guddatti. Kana warri karaarra taa'u kunuu ni guddata kana. Kanaafi guddisni. Tarbiyaa islaamaa guddisu seente. Mee yataamaa haadhaa fi abbaan irraa dhuman laalaa mee nin baranne malee ni guddatti bar. Kana jala muraatuma beeka. Ilmaan nyaachisanii obaasanii uffisanii karaarra gadhiisuun guddisaadhaa miti. Obboleeyyan islaamaa wallaahi billaahi tallaahi guddisaadhaa miti kun. Shiftaa mana keessatti humnatti horuudha kun. Ilmaan hin baran shiftaa mana keessa qallabuudha. Humnatti horuudha shiftatti. Kana jala murree beekuu qabna. Ilmaan diinirraa walabaa shiftaa mana keessa guddisuudha. Kana tarbiyaa islaamaa guddiste ولعلها أرادت أن يكون عالما من علماء المسلمين دائمني كن أكا عالم بيان دابت عالم بي بلچو أكته فيتي برسنتون Walaakin maca al-asafi shadiid waan qalbii isii cabsee jira duuba. Hunaaka icaaqatun waan qalbii isii cabsee akka ilaalcha isiidhaatti waa mucaan kiyya kun aalima naan ta'uu jedhee waan qalbii isii cabsee itti dhufe fa inna ibnahaa wulida akmaha ay a'ma mucaan isiidhaa kun ija hin qabu qarayyoo hin qabu Kanaa qalbii isii cabse duuba. Mundu sigarii xiqqeenyumaanuu hin qabne mucaan kun ija. Wacindamaa yakuunu acmaa famina sucuubati yoggaa gaa daa'imni yoggaa ija hin qabne wanni cinqii namatti ta'u an yantaqila min sheykhin ilaa sheykh mucaan kun deemee ilmii barbaaddachuuf takkaa'u ilmii funaanuudhaaf xiqqotti ulfaata. Kanaatu akka malee isii dhibe. Wa min baladin ilaa balad ilmiin cinqiidha feeti biyyarraa biyya siqu feeti. Kanaa dhibe xaaliban lilcilm وفتح الله عليها باب الدعاء أما دعاء lafa harkatte edaa ilma kiyya kana yoon itti kadhadhe ija isaa tana niin banaa fi jettee lafa harkatte bar. فبدأت أن تدعو الله بإخلاص ونية خالصة ربي سي قدتشو إيقلت نيا قل قل لدان ربي قدتشو إيقلتيت وفي إحدى الليالي يا ربي جت إرانا بني يا دم خياني بيته قرورا متاخي يغنا قبني بيته يا ربي جخنا متاخنا رانا بني يتبر هل كل ليلي لفاخاتي خدت سفاتا إلمان Qabeenyi ilmaaniif hin taane, sammuun ilmaaniif hin taane, du'aayin ilmaaniif hin taane eenyuuf taati? Halkan leeylii lafaa isii kaafte dubartii yeroo sanii lafaa kaaftee kadhattee yaa Rabbi jettee waan mucaa kanarraa barbaaddu itti himatte bar. وعندما كانت نائمة وإذا بها ترى في منامها يقوم تنا قدت رفتي قد منام كيس قرتي بر الخليل إبراهيم عليه السلام نبي الله إبراهيم أبا أنبيوتا سن مناما قرتي يقول لها خيسيد أنجو يا هذه يا انت لتنن قد رد الله على ابنك بصره مجاخي ربي نجي رد بسيف يجرى دمك jechuma garte manaamaan lafaa utaalte bikathrati du'aa'iki baay'ina du'aa'ii keetiitiin kadhaannaa ati baay'iftee rabbiin mucaa kee ijarraa sii banee jira jechuudha Ibraahim manaamaan Ibraahim gartee barka akkana joon. واستيقظت المرأة dubartiin tun ni dammayxe وإذا بها ترى ابنها مبصرة hunoo yoggaa lafaa kaatu mucaa isiidhaa ija xaliila iji daa'immanii tana guddaa takka ija xaliila qulqullii tana gartee bara سبحانك يا ربنا يا مجيب دعوة المضطرين جتما يا ربي أتقول قليت Yaa ka cinqamaa bira dhaabbatu ati qulqullooyta jette waan jettu wallaalte duuba. Idh da'aahu idhaa da'aa yaa mujiiba almuxxarra idhaa da'aa wa yakshifu suu jettee bar yaa ka cinqii namarraa fuudhu. Wa ba'ada an radda albasara liwaladihaa eega rabbiin ija sii deebiseef ija mucaa sii deebiseef Muhammad binu Ismaa'iil Kana eega Rabbiin deebiseef بدأت الأم توجهه إلى طلب العلم. Gara ilmi barbaachaa gadhiifte wili sinqitti guduunfiteeti على بركة الله deem barbaadi ilmi jetteen. وفتح الله عليه ilmi haadhaa duubaa kadhatee fi Rabbiin irra cabse isa kana. فألف بعد ذلك maal irraa isin dheere isaa miti. Achi booda ni maxxanse, ni allafe, kitaaba ni allafe, كتابا من أصح الكتب, kitaaba irra sahiya kitaabaati بعد كتاب الله, eega qur'aana rabbiiti irra sahiya kitaabaati allafe. واسم الكتاب, maqaa kitaabaa yoo baruu barbaaddan, abbaa Bukaariidhaati, Bukaarii isaa allafe. Duuba caalamni har'a addunyaa gubbatti رواه البخاري osoo hin jenne hin oolu. Inni sun nama fatanaa isaatiif hadiisa 100, hadiisa da'iifaa fi sahiya walin laaqanii adda baasee. هذه معجزة تمشي على ظهر الأرض. Kun waa namaa miti, wauma takkaatu ilmuma takkaa dachirra deemaa jettee ulamaa'iin shaabbaa dhoytee fi bar hunoo abbaa kitaaba saniiti kan haati akkasii guddifte sun. نعم, إنه محمد بن إسماعيل البخاري الذي رزقه الله العلم. كرب ilmi akkasii kenneef sani. Akkasitti ilmaan namni kaayyoof dhala, irratti dalaguuf dhala. Ilmaan guddisa re'ee akkan guddifne. Walumaa galatti mataa kiyyaa fi keessaniifis wanni dhaamu, wanni ifaanyuuf, wanni laffaanuuf, wanni hurkinuuf ilmaanii fi ilmaan diinirraa yoo qullaa ta'an, shiftaa ta'anii guddatan, matuma keenyaaf boruuf if dhabneetuma ilmaan keenya diinirratti haa guddifnuun ja'a. أقول ألا صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، فقد أمركم الله بذلك بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على